Maqaan keessan eenyu eessarraa dhuftanii? Maqaan koo Warqituu Fufaan jedhama. Godina Horroo Guduruu Aanaa Baaba Guduruu magaalaa Qanaatee biyyarraan dhufe. Lafa kanatti maaltu isinii ta'e maal dhugaa baatu? Lafa kanatti wanti naa ta'e dhukkuba qoricha hin qabne asitti qoricha akka qabu hin beeke. Waaqayyo dhukkuba qoricha hin qabne iddoo kanaafiif qoricha qaba. Galanni Yesuus Kiristoosiif haa ta'u. Akkas ta'e bara 2012 dhukkuba akka sammuu naqaajjessuu na godha. Mataa koo na waraana. Yeroo mataa koo na waraanu ijoollee koo na jibbisiisa. Maatii koo na jibbisiisa. Of na nyaachisa. Of na wallaashisa. Hir'ina dhiigaa qabdi hospitaala geessu jedhanii buufatarraa maatiin koo boqonnaan qabu yeroo na dhukkubu na faana dhukkubsata. Hospitaala Amboo na fide biyyarraa jechaadha. Hospitaalli Amboo waan tokkoyyuu dhukkuban qabduu naan jedhan. Isa dhukkuban qabdu jedhamuuf Yesuus dhukkubaaf qoricha qaba. Galanni Yesuus Kiristoosiif haa ta'u. Ani du'uuf isaan dhukkuban qabduu naan jedhu. Isaa booddee qoricha hirribaa naa ajajan. Hirribaa raftuu hin fayyiti jedhan. Nama arguun jaaladhu. Dhala koo laaluun jaaladhu. Waaqayyo sinaa fixu sinaa duguuguun jedha. Sababni isaa mataa koo humna ol na waraana waan ta'eef. Qoricha hirribaa kana hospitaala Ambootiin haalaatanii fudheen gale. Isaa booda fudhadhee galeen guyyaa 2-3 fuulli qimsine ittuu naqaajjesse. Amma obboloonni koo Sadaamaa kana keessa jiru lakkii soddaa ol fidi malee teetee koo baay'ee ishee dhukkubaa fidii jedhanii na fidee torbee 2 yunguunnee na fidee dhufe qoricha sana harkumattan baadha jechaadha. Na fidee dhufee hospitaala Dirree na geessan. Innis akkasuma qaama koo kana guutummaasaa istiraazawundi maal na kaaseetu dubartiin kun dhukkuban qabdu qoricha hirribaan ajajan fayyitii jedhe. Qorichi suni lafa inni itti hojjetame garagara malee qorichi kun waluma fakkaata. Ishi naafaa kennamuun jedhe. Qoricha hirribaa kana naaf laatanii halkanis guyyaan beeku. Harkasa kanaan buddeena afaanin keewwadha. Harkasa kana akkas jala qabadheen itti harca'a. Yoo itti harca'u ofin beeku waan ta'eef sammuun koo na fudhatee bada wayyaa koottan xaraga. Ergan ofitti xarageen obbara. Maqaa Yesuusiin maal ta'e wayyaa kootti xarageen jedha. Narrifadha maal naan jedhu obbolaan koo maal naan jetti mucaan koon jedha. Guyyaa tokko facaasaa akkuma har'aa kanadha. As ganda gaaraa mana eessumee koon ciisaa. Gadi baheen sagalee wayiin dhagaye. Sarraatanyaa manaa wajjinan jira isaan lafa hojiiti. Maali'aa sagaleen kun enna waldaa Zawduutiin beektaa Zawduu naan jette. Zawduun waldaa Qanaatee biyyaa dhufeetu akkas ta'a. Lafa kana magaala Qanaatee keessa wanti nama nyaatu waraabessi hin baanne eebba namaa nyaatu jedhee dubbate. Sanaa booddee waraabechi hin bahe hin du'e fuudhanii gubanii ani malkitu otoon achi dhaqee nan fayyan jedhe. Singeessanaan jette bakkee kanaan nageessiste akka kanaa miti ture lafti kun akkas qixa sanaan hin taa'e. Qorichitti ishee hirribaa kana tutmaa jaakoo keessa keewwadheen nan taa'an ture akkas bakka kana namnis tokko na biran jiru. Obbolaan koos mucaan koos lafa hojiiti mucitti sarraatanyaan na fidee bakkeedhaan na ga'ee deebi'e. Isaa booddee ergamaan ol bahaniitu dubartiin fagoorraa dhuftee qoricha baattee teessu as gidduu jirta koottu jedhan. Akiimiin raftu fayyitii jedha ani rafu ofan wallaala. Isaa booddee akkas lafa akkasii kanatti olan bahee akkas jedhan toshadha. Har'aa kaasee Waaqayyo mataa keerraa ijoollee keessa si duchisiisu jibbisiisu sirraa dhaheera tosha kana sirraa dhaheera kanaa booddee gammaddee jiraatta hin boqotta naan jedhanii ergamaan sagalee raajiitiin natti dubbatanii jechuudha. Ayii qorichi dhukkuba iddoo kana jira galanni Yesuus Kiristoosiif haa ta'u. Isaa booddee namnis qoricha dhukkuba koof ta'u hin beeku ergamaan kun ol waameetu abbaa jedhan yoo duutes haa duutu. Obbolaashii biraan ga'eera nan gala jettanii jennaan jedhe akkasuma immoo jechaa na fide. Ani kanaa booda naaf dadhabameera nan gala waldaa Zawduu bichaan si geessanaan jedhe. Isaa booddee hin du'ani gana bara baraan jiraatu boqotanii haa dhufani isin immoo galaa maatiitti qeetti jedhan. Ameen jennee fudhannee nan galee deebi'ees dhugaa ba'uu hin dandeenya ammas 2013 jechaadha. Torbee har'aa iddoo kana dhufeen sababa ta'e tokkoof akkas kanan taa'eetanii egaa ani galanni Yesuus Kiristoosiif haa ta'u yeroon taa'u ergamaa kana akka nama foonitti yeroo ilaalanii miti akka nama qullaa dhaabbatutti ifa guddaa keessatti ifa akka cararii ganama akka sarka ofii ilaalanitti ifa guddaa keessatti taa'ee ilaala. Isaa booda hin boba'a isatu argatoo hin taane waan isa keessaa lafatti nama laalee waa nama keessaa laalu jira. Ani maalan ta'e dhukkuba sammuu sanarraa yuunan fayye bara sana kanani qabadhee jiru kunis hin fayyiti. Daa'imtani baay'ee taa'u kun hin jedhee sababa ta'eefan dhufeera iddoo kana gaaficha torbee har'aa jechuudha. Dhugaa Yesuus dhageen dhugaa ba'a. Waaqayyo nama kana keessaan qoricha natti godhee na fayyisee
jedheen edda bara 2013 deebi'ees qoricha sammuu sanas hin fudhanne dhukkubni sanatti hin deebine mataa waraansis ofuma isaa of tasgabbeessee narraa sokkee sanaan torban har'aa seektii siintaskiilaatti arii labos isaa booddee ergamaa kana ilaaleeni maaloo nan sodaadhe ifa aduu keessaan ifa ani torban har'aa ijoollee amman dhaqee dhugaa ba'utti hin galu jedheen nan dhufee ergamaa kana gaafa ilaaltan ifa keessaan ifa galanni Yesuus Kiristoosiif haa ta'u ifni sun ittaafu badhaamee saba Waaqayyoo har'a Waaqayyo na gargaaree akka kanatti qixa namaan dhaabee ijoolleen koos anani na jibbisiisu bara 2013 kaasee ijoollee koos hin jibbine umas natti hin fakkaatu qoricha sammuu sanatti hin deebine inni lafa kana qorichisa adda fayyeera maqaa gooftaa Yesuusiin harka keessa walitti buusaa Waaqayyoon galateeffadhaa fi fayyinni keessa fiixan isiniif haa ba'u.